Ustaaz Ayyubii yeroo dheeraa kan barsiisaa ture barattoota isaa kan qur'aanaan qalbii isaanii qaree har'a eebbisuuf urjiiwwan isaa gaggalchee tarree nutti gayyaasee kan dur hin beeynes har'a wal barree qur'aanaan faayee goloo wallaalaa irraachi maree qur'aanaan qaree har'a ol baasee urjiiwwan isaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Baga gammaddan kabajamtootaaf eebbifamtoota guyyaan keessanii gammadaa qofla jaameeffata qophaa'ee jira waraqaan ragaa masiif dhiyaata gammadi qalbiin laffaatii tante har'a harkatta jettan boofataa fuulli keessanii huni beeksisa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Jettan boofataa fuulli keessanii huni beeksisa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda beekumsaa barsiisaa qur'aana rabbii ogeessaa jiraatuun kan kee har'a borullee hedduun boonsaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Yaa ustaaza koo anan laffaate asiin nageesse waan naaf jecha taate waan fitu yooniin odeesse naaf jecha rakkoo meeqaan tamobse obsaan dabarse qilee wallaallii keessa na buuse keessa na baase yaa ustaaza koo baguma harme tantee si deesse waan biraa dhiisii siifiin qanna'an antiyya nafse ustaaza kiyyaa galata isaa rabbi siif dhiise rabbiif geesse ustaaza kiyyaa guutiif yaadasaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda beekumsaa barsiisaa qur'aana rabbii ogeessaa jiraatuun kan kee har'a borullee hedduun boonsaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Urjiiwwan kan koonaaf galatooma hundi keessanii onnerraa kaaseen isin jaaladha wallaahi ani isiniif kannuuf annan marartu tiyya lubbuuni diin barattanii dhaloota nu boodaaf hambiftanii rakkoo maadaamii obsumaan hunda bira tartanii akkasiin bartee har'a eebbisaaf nuuf walgeessanii seenaa jajjabduu dhaloota dhufuuf lafa keessanii diin barattanii namuutu obsaan wal obsisiinsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda beekumsaa barsiisaa qur'aana rabbii ogeessaa jiraatuun kan kee har'a borullee hedduun boonsaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Qaaliinaaf galatooma keessummoonni yaa ustaazotaa yaa barattoota hundi keessanii iddoo fagoorraa linkii xayyaaraan kannuu dhuftanii jazaakumullahu khayran wa ahsanil jazaa'i bakka teessuu fi bakka deemtuttis milkii walgayii duniyaa irrattis waan qalbiin feete hunda milkaa'i guyyaa boruutis dhangaa jannata sanii walgayii tuni du'aa'iin tani urjiiwwan jirtan eebbisaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda beekumsaa barsiisaa qur'aana rabbii ogeessaa jiraatuun kan kee har'a borullee hedduun boonsaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Jaalalloowwan koo har'a fasettiin sirraa gabaabsaa dogongora kootis amma qabaatinaaf sirreessaa turaa nagayaan rabbiin feena waliin nu deebisaa salaamun alaykum bakka jirtanii naaf deebisaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda beekumsaa barsiisaa qur'aana rabbii ogeessaa jiraatuun kan kee har'a borullee hedduun boonsaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda beekumsaa barsiisaa qur'aana rabbii ogeessaa jiraatuun kan kee har'a borullee hedduun boonsaa Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa. Ayyuub Alansaar yaa madda hayyuu burqaa qaroomsaa.